Wassu'aalu huwa, gaafin amma as jirtu, ma alladhii tantaziruhu, maal eeydaati? Rabbiin si afeeraa jira, natti irkadhu siin ja'a, waan si yaachise gama kiyya fidi ja'a, ati maal eegaa jirta? Maa huwa ashee'u alaakhar, maali wanni biroo? Alladhii yaj'aluka laa taqbalu haadha alfadla, kennaa guddoo tana wanni qeebaluu si dhoorke maali? Maaltu gufuu sitti ta'e? Maaltu hulaa si cufe? Maaltu Rabbi irratti hirkatuu si dhoorke? Man alladhii a'xaaka akthara min haadha almazaaya, darajaa hangana geessu mee eenyu ka sii kenne Rabbi malee? Muta'alliquuna nahnu bituraab, nuti biyyetti irkanne. Lidarajatin mukhiifa, biyyumarraa uumamne, biyyuma kajeelle. Maa lakum idhaa qiila lakum infiruu fii sabiilillaahi ithaaqaltum ilal ardi aradiidhum bil hayaati dunyaa. Maal taatan? Maa dachii goggoydan? Ol ka'aa dachii tanarraa Rabbiif ol dhaabbadhaa goja, wani lafaa goggoydaniif maali? Amma sii galee? Jiruu duniyaa filattanii? Watawakkal ala al-aziizi ar-rahiim alladhii yaraaka hiina taquum wataqallubaka fi saajidiin. Irkadhu ala al-hayy ala al-aziizi ar-rahiim. Shuuf laal maqaa Rabbii aziiz rahiim. Aziizii fi rahiim maqaa Rabbii kee tokko wali qindaa'u. Namni bar yoo waa jabaa ta'eetuma hafa. Yoo waa nama rahmata qabu ta'ee hafa. Rahmataa fi jabeenya namni walitti qabatuu hin danda'u. Walitti qabatuu hin danda'u. Wanni lamaan kun wal faallaa. Allaha tokkicha yoo ta'e malee. Aziizun abbaa adabuu fedhe irratti jabaadha. Rahiimun nama rahmata isaa barbaadeef rahmaan. Maqaan kun gizee hedduu wali qindaawee dhufa. Namni yoo waa mata jabeessuma taya, yoo waa qajeeluma taya. As gama kanaan mata jabeessa, gamanaan qaceelaan ta'uu beeki namni hin ta'u. Rabbii aziiz ta'e irratti hirkadhu. Aziiz sifa jiru kana laali ati. Injifataa jechuudha. Laa alladhii laa yughlabu. Maaltu irra irkatuu si dhoorka? Yoo ilma namaa tokko irra irkatte, namni kun hanga fedhe jabaa haa ta'u keessarra jabaa jira. Wajjiinuu si kabalan yoo fedhani. Makana wakkanaami. Namticha ati irra irkattee fi kan ati sillee waliinuu kan irra jabaa jira. Namni Rabbi irratti irkate immoo namni Rabbi irra jabaa hin jiru. Alladhii yaraaka hiina taquumu, Rabbi yeroo ati salaataaf dhaabbattu si argu, yeroo warra sujuudu wajjiin lafa buutee ol kaatu hunda si argu. Yeroo tanaa yeroo jabdu malee yeroo hundaa hundi suma arga. Amma sii galee? Maa huwa al-amru al-kabiir, maali wanni guddoon? Wal karbu shadiid, maali cinqiin guddoon? Wal hammu al-aziim, maali gaddi hiraar guddaan? Alladhii sayasta'sii alaa rabbul izzati wal jalaal, ka Rabbi irratti jabaatu, ka Rabbiin furmaata itti godhuu hin dandeenye maaltu jira duniyaa tanarra? Amriin hoggaa jabaatte Rabbiin furmaata fide. Wanni takka micciiramtee xarafarra geenyan, amman yujiibul muxxarra idhaa da'aahu wa yakshifu suu'a wa yaj'alukum khulafaa al-ardi a ilaahun ma'a Allah. Asii galee? Gizee lubbuun kokkee geessee namni gama golaalu dhabe, hulaan takkittiin banaa jirtu hulaa Allahaati. Akkasii beeki. Duniyaan guutuu yoo hulaa si cufatte hulaan Allaha banaadha. Asii galee farajaan achirraa sii dhufte. Al-izzatu nafsuhaa huwa rabbuhaa, jabeenyumaa'u gooftan jabeenya sanii eenyu? Allah. Kulli aziiz nama ofiin jiru gooftan isaa Allah. Kullu izzatin ra'aytahaa aw sami'ta bihaa, jabeenyi ati duniyaa tanarra dhageesse ka ijaan agarte, huwa rabbuhaa, gooftaan waan sanii Allah. Fakayfa yumkinu likuruubika, mee akkamitti yaanni kee, cinqiin tee, an tasmuda amaama rabbil izzati wal kibriyaa'i wal azama, akkamitti haajaan tee Rabbi irra guddatti, akkamitti haajaan tee Rabbi irra jabaatti, akkamitti Rabbi haajaa si baasuu dadhaba? Wa a'zamu maa tatawakkalu ala Allaahi fiihi, irra guddaa wanni ati Rabbii keeti irratti itti irkattuu maali? Huwa ibaadatuhu, ibaadaa Rabbiiti. Akkam goote? An tatakhallaa wa tatabarra'a min hawlika wa quwwatika. Wanni Rabbi irratti irkannu, waan gabbarruu fi waan qaraanuu fi waan jeekkarruu fi waan salawaannu hunda keessatti Rabbi irra akkam dandeettii teenyaa fi mala keenya fi tooftaa teenya hunda irraa qulqullooyne Rabbi irratti irkanna. Wa taquulu biqalbika qabla lisaanika. Arraba dura qalbii teetiin jetta, Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Izan ati Waan xiqqashaashillaa xixiqqoo tanarraa qulqullooyte Allaha kan kee qabatta. Fatastaciinu watatawakkalu. Rabbi irra irkata, Rabbiin gargaarsifata. Wataxlubu alquwwata minhu, jabeenya Rabbi irraa kadhatta. Alaa an tacbudahu, akka isa gabbartuuf. Eenyurraa humna, quwwaa, dandeettii eenyurraa fudhatta? Allaha irraa fudhatta. Yaa Rabbi, sin gabbaraa, ofitti na dhiisi. Yaa Rabbi, sin zakkaraa, ofitti na dhiisi. Yaa Rabbi, ofirraa nan dhoorkin. Laa yutasawwaru an ya'muraka Allahu an ta'budahu, hin maluu beek Rabbiin na gabbari je'ee si ajajee, wa ya'muruka an tatawakkala alayhi, narratti irkadhu je'ee si ajajee, fatatawakkalu alayhi fi amri al-ibaada, ati immoo isarratti irkattee, fayakhzulaka, harka si jalaa fudhatee si xiqqeessuun Rabbii keenyarraa maluu beek. Kottu narratti irkadhu je'ee si yaamee harka si jalaan fudhatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haadhaa mimmaa laa yutasawwaru wuquucuhu, kun waan argamuun isaa hin mijjooyne, ufumaa si yaamee harka si jalaan fudhatu yoo ati dhiifte malee. Kayfa taxlubuhu an tacbudahu maca kamaali hubbihi lihaadhihi alcibaada thumma laa yuciinuka. Na gabbari siin je'ee si yaamee akkamitti si gargaaruu dhaba? Ati wanni gootu, akthir min alkalimaati annabawiyya, jecha Nabi Muhammad je'e kana heddummeeysi. Allaahumma a'innii alaa dhikrika wa shukrika wa husni cibaadatika. Yaa Mucaadh, inni uhibbuk, laa tada'anna dubura kulli salaat. Allaahumma a'innii alaa dhikrika wa shukrika wa husni cibaadatika. Mucaazow, sin jaaladha, wayin sii dhaama, hadaraa zikrii tana hin dhiisin. Yaa Rabbi, na gargaari zikrii teetirratti. Yaa Rabbi, si faarsurra na gargaari. Yaa Rabbi, naa fi faaruu tee jidduu girdoon kaayin. Yaa Rabbi, ufi ganna dhiisi, sin faarsa. Wa shukrika, si galatoonfurturna na gargaari. Nama galata beeku na godhu. Nama si galatoonfatu na godhu. Wa husni ibaadika, ibaadaa tante babbareeddu irratti yaa Rabbi na gargaari. Shuuf, kana kadhatta. Gaafa kana dandeettii teetirraa qulqullooytee Rabbii waa hunda qabu san kadhataa jirta jechuudha. Allaha sanitti waywaataa jirta. Hal qultu akthir minha, heddummeeysin siin jee? Idan ana a'taziru jee bar namtichi, dhiifama naa godhe, heddummeeysiidhaa miti. Laa tuksir minhaa fahasb bal ij'alahaa dimna jadwalika al-yawmi. Heddummeeysin siin jee, heddummeeysisan, dhiifama naa godhe jee, sorry, I'm sorry jee bar. Amma sii galee, heddummeeysuudhaa miti. Ajandaa kee ka guyyaa keessa galchii, afaanumaa'uu sin bu'in jee kun. Teessee ol kaatullee, Allahumma a'inni alaa dhikrika wa shukrika wa husni ibaadatika jee. Yaa Rabbi, na gargaari. Yaa Rabbi, ibaadaa teetirra na gargaari. Yaa Rabbi, si galatoonfatu irratti na gargaari. Wa khuxxataka sanawiyya, karoora kee kaamataa keessa kaayadhu. Allahumma a'inni alaa dhikrika wa ahdaafi hayaatika, kaayoo jiruu tanteetii godhadhu. لأنه إذا لم يعنك على ذلك، يو ربي سيغرغارو بات، فليس هناك قوة ستعينك، هم نتك دنيا تنخزر سيغرغار تنجرت الله عمله. لأنه إذا لم يعنك على ذلك، يو ربي سيغرغارين أمو، فلن تفعل شيئا من ذلك، وأنت قولون دنديس. Sosso'inni keenya, amriin teenya hundi ta'allaat. Laa hawla walaa quwwata illaa billah hoggaa jennu irra caalaa, yaa Abaa Muusaa, alaa adulluka alaa kanzin min kunuuzil janna, laa hawla walaa quwwata illaa billah jedhanii Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaan gaaf hogga imala deeman, hogga gaara ol bayanis zikrii godhan, hogga laga gad bu'anis zikrii godhan, hogga deemanis zikrii godhan. Numaa akkatti zakkaraa jiru, annabi boodan jira jedhe Abii Muusa al-Ash'ariin. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah anaa ji'u nabiin na dhagaye jedhe. Natti as garagalee, yaa Abbaa Muusaa jedhe. Abbaa Muusaa numa jedhe malee wanni an jeetu nagana jabduu hin beeku. Yaa Abbaa Muusaa jedhaniin. Abii Muusa al-Ash'arii beeka. Kanzii jannataa, khaznaa jannataa, kuusaa jannata si qajeelchuu jedhe. Ee yaa ergamaa Rabbii. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Hoga akkana jettu ni beektaati. Tooftaa teetii fi dandeettii teetii fi qabeenya keetii fi jabeenya kee hunda irraa qulqullooytee Allahtti. Irra jabduu ibaadaa jechuun ati Rabbiif gad uf qabuudha. Amma sii galaa baabaa kiyya? Rabbii keetira irkatta. Yoo Rabbi sin gargaariin, idhaa lam yu'inka alaa dhalika, yoo Rabbi sin gargaariin, faqad khasirta dunya wal aakhirah, duniyaa aakhiraa dhabda, ni hongoyta. يقول ابن القيم قال شيخ الإسلام ابن تيمية قدس الله روحه تأملت أنفع الدعاء ننت انت ألي دعائي خيسا ترى فايداك أبدون انت ألي ابن تيمية فإذا هو سؤال العون على مرضاته jaalala sarratti akka Rabbiin si gargaaru Rabbi kadhatuudhaan argee jee xiinxalee jee wani an irra ga'e kadhaa ati yaa Rabbi jaallateetirra na gargaari jetturra waan jabduun hin dhabee jee. Thumma ra'aytuhu oduman qoradhu ammas arge fil faatiha faatihaa keetti arge. Masii galee fi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin keessatti argee jee duuba. Masii galee yoom gatiitti kennine iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin bar afaan nu bareed amma guyyuma har'aa kanatti oguu meeqa qaraane subii keessatti oguu meeqa qaraane oguu lama zuurii keessatti yoo maaliif ustaz afur afurii fi lama meeqa asrii keessatti hoo afurii fi jaha ammas akkanuma oofe egaa guyyaa kana keessatti laaftutti hoggu 10 iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jennee rabbi kadhanne yaa rabbi gargaarsa si gaafan guyyuu wayita salaan yaa rabbi gargaarsa kee si gaafanna jenna Achittin deemee Ibnu Qayyim Ibnu Teeymiyaan qoradhee iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin keessatti arge jee duuba. ويقول أيضا القلب يعرض له مرضان عظيمان ابن تيمية akkana jee qalbii tana dhukkuba lama gurguddaatu isitti dhufaa jee in lam yatadaarakhuma al'abdu yoo gabrichuuf dhaqqabuu baate Taraamayaa bihi ila talafi gara badiidhaa gama halaakaatti isa darbiti wanni lamaan sun. Walaa budda wahumaa arriyaa'u wal kibru. Suni maali? Dhukkubni lamaan jajjabaan sun maali? Arriyaa'u faaruu barbaaduu, gurra barbaaduu, akka namni si argu, akka namni si dhaadu, akka namni si faarsu barbaaduu. Wal kibru boona jedhaniini haqa tuffatuu, haqa diduu, nama tuffatuu, haqa jibbuu. Fadawaa'u riyaa'i iyyaaka na'budu jechuudha. Waan hundarraa qulqullootti Allaha tokkichaa gabbarraan qulqullooytee beek. Wadawaa'ul kibri iyyaaka nasta'iin jechuudha jee Ibnu Teeymiyaa rahimahullah. وكثيرا ما كنت أسمع شيخ الإسلام ابن تيمية قدس الله روحه يقول Hedduun dhaga'ee jee sheekha keenya kana kaju Ibnu Qayyimii jaamee yeroo hedduu darasaa jabaa isaati. Iyyaaka na'buduun tadfa'u riyaa'a ibaadaa akka namni si argu barbaadurraa si qulqulleessiti. Wa iyyaaka nasta'iin ammoo boona sirraa boonarraa si qulqulleessi. Ati eega yaa Rabbi gargaarsa keen barbaada jette uf tuuluun cabxee bar mormi si cabe jechuudha. Amma sii galee? Ara'ayta as-salaata alladhii faragta littawwi min adaa'ihaa Salaatuma reefu salaattee amma irraa baate. Akka kiyyaa fi keetitti asrii kana baanaa beek. Nama biroo tokkollee ka amma na dhaggeeffataa jiru ka subii baanus ni jira ka ishaa'ii baanus ni jira. Dubbiin kun lafa hin bu'u beek. Sheekhu Shaaraawiin akki jee duniyaa tanarraa yeroo takka ka azaanni hin azaanamne duniyaa gubbaan jiru jee. Yoo ni iqaamama yoo ni azaanama jedhu. Amma reefu nuti asrii azaannee mee takkaa ka subii takkaa ishaayii azaanuu jiruu jira yoo fedhes. Kanuma kanaami daqiiqaa tan duniyaan tun guutuun beeynal azaani wal iqaamuma jedhu. Akkasii bee hogganaa fi ati subii asii azaannu tokko ishaayii azaannu yoo fedhe duuba. Salaatuma reefu salaatte kana gartee amma. Wallaahi law lam yu'inka alayha lama addayta. Odoo gargaarsi Rabbii si wajji jiraatu baate salaata reefu kana hin salaattu. Nam meeqaatu hin salaatin duniyaa tanarra, nam meeqaatu hin salaatin ganda kana keessa salaata asrii kana amma. Ganduma nuti jirru kana keessa nam meeqaatu nam meeqaatu asriin gahuu quba hin qabu. Rabbiitu si gargaaree si salaachise alhamdulillah jee. Tanaaf hogga salaata irraa baane hunda alhamdulillah jea namni. Amma sii galee alhamdulillah jea namni gosa bara assalaamu alaikum jee waan kana afaan kaayee alhamdulillah jea namni milaal jea. Bar dubbii laafaa mii beek kanuma salaata kana na gargaartee nama sujuudu na goote ka warruma ruku'a sii godhu keessa na goote ka warruma sujuudu keessa na goote yaa rabbii kiyya alhamdulillah. Inkasir lahu, qalbii tee cabsi Rabbiif. Wa huwa rahiimun, Rabbiin rahmata godhaadha. Allahu ra'uufun bi'ibaadihi, lallaahu arhamu bi'ibaadihi min ummihi. Haga haati rahmata namaa gootu ol Rabbiitu gabricha isaatiif rahmata godha. Anzil hawaa'ijaka bibaabihi, haajaa tantee hulaa Rabbii dura jiiysi. Masii galee haajaa tee. Ij'al qalbaka munkasiran, qalbii tee cabsi, mataa mammari, mataa buusi, itti waywaadhu. Wakaannahu mukhbitun tahta al-arsh, akka nama arshii jala mataa buusee taa'u. Walaw lam tad'uhu, odoo kadhatullee baattee Rabbii keetiif qalbii cabsi, mataa cabsi. Ar-Rahiimu yuriidu haadhihi al-haala. Rabbiin rahmata namaa godhu wanni sirraa fedhu qalbii cabxuudhaan fuula isaa dhaabbatu sirraa fedha. Tawaadu'a gootee isa jalatti mataa kee gaqqabu sirraa fedha. Wa ba'dahaa siq, amani bi'annahu sayaqdii hawaa'ijak. Waanuma qalbii cabsitee Rabbi kadhatteen haajaa tee Rabbiin sii guuta. Wayarfa'u maradaka, dhukkuba sirraa fuudha. Wayakhluqu al-ibtisaamata, seeqinsa sii deebisa. Alaa thagrika, afaan keetii fi ilkee tantee ta afaan kee hidhii tee ta seequu dadhabdee akka seeytu si godha. Yaanni hidhii nama guduunfaa beeke, fuula nama guduunfaa beeke. Gammachuu fuularraa si fuudhama. Seeqinsa dhabda. Namni ogga seequ ogga gammachuu qabu beeke, xiqqaattullee. Namni yaanni itti jiru fuulli isallee hin diriiru, ilkeen isallee hin mul'attu. Amaaniika ma'a Allaahi haqaa'iq. Wanni ati asii si yaachiftu tun Rabbi biratti qabatamaan jirti immoo. Hafi ati dhabnee hiixannaa isa bira ni jirti. Taxallucaatuka waaqicun mucaashun. Ragabaatuka satuhdaa ilayk. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. ربي سيركب الذي قمت للصلاة له، خيسا صلاة دابت سن. والذي مرغت جبهتك له، خيسا جتش أدتي لفريد سن، funyaan kee lafa keeyse san. والذي نكست رأسك له، خيساف mataa kee gaccabsite. Abbaa fedheef duniyaa tan irratti mataa gaccabsuun shari'aa islaamaa dhorkaan, Allah tokkicha malee. Irra kabajamaa qaama keetii fuula kan kee, irra kabajamaa waan ati qabduun lafa keessa Rabbi jecha. أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Irra yeroon gabrichi Rabbi dhiyaatu gizee bakka tana lafa kaa'e Rabbiif, akkuma adda lafa keessatti qalbii tee Rabbiif gaccabse. هو الأحق أن تعلق حاجاتك به. Ka irra haqaa haajaa tee isarra raafatur, hamilee tee itti kennatur Allah malee hin jiru. Ganda namaa keessa hin deddeemin. Hulaa namarra hin deddeemin, hulaa Rabbi irra deddeemin. Namni rakkoon takka itti buutee namatti hin dheeyse, Rabbi haajaa sana isa hin baasu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni immoo rakkoon takka isatti buutee Rabbi itti hin dheeyse, Rabbi haajaa sana isa baasa jedhe. Rabbii booda waan itti haajamnu akkan goone. Durri namni nuti hulaa isaa dhodhoynu Allaha haa ta'u. Masii galee an tawakkala ilayhi amra shifaa'ika. Ka irra ati gama isaa irkisuu qabdu fayyaa ta'e Allah. An yakuuna huwa malja'uka min makhaawif, waan sodaaterraa katti irkattu Allah. An taj'alahu al-mu'iina alaa tahqiiqi ahlaamika, waan imaammatte haa naa milkeessuu katti irkattu Allah. Hedduu karoorsinee beek. Hedduu karoorsine. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Nuti tawfiiqa Rabbiitiin dalaynaa beek. Tawfiiqa Rabbii keenyatiin ni imaammanna, ni karoorsina, ni hojjanna. Milkeessan eenyu? Milkeessan dhugaa Allah. Eenyu meeqan laffa'ee milkaa'uu dadhabe? Lakkoofsan qabu duniyaarra. Tawfiiqni ka eenyutu? Ka Allahaati. Amrii tee Rabbi harka kaayi. Waan ilmi namaa godhu godhi, waan namni sababatu sababadhu. Milkiif ammoo Rabbi eeggadha. Masii galee Allaha kan kee eeggadhu. فالزم بيديك بحبل الله معتصما، harka kee lamaan haada Rabbi maradhu. فإنه الركن إذا خانتك أركان. Irkoon Allah yeroo wanni itti irkatan nama gante jedhu. Fayyaan teetilleen si gantii beek, qabeenyilleen si ganaa beek, jabeenyi ati xaaxxaat jettu kunilleen si ganaa beek, dardarummaan si gantii beek, bareeduminni fuulaa kun si ganaa beek, si ganti hundinuu. Has hin ganne Allaha tokkicha. Qaamni keetuu si ganaa, nama biroo maal kajeelta? Imra'atun saalihatun qarrara ibnuhaa an yukmila diraasatahu fil khaarij. Sheeticha katabe kanaa jee. Namittii takka nama gaarii jira, mucaan siidhaa biyya alaa deemeetiin qara'aa jee. Biyya alaa hogga jedhan dur biyya tan bahani beeyta. Biyya tana. Tun irraa takka jechuun mucaan kiyya biyya alaa jira hogga jedhan. Ala jechuun durumaanuu bar ala jechuun akkam jechuu biyya teenyatti. Waan manarraa alaa, ta moorarraa alaa, ta gibbirraa alaa jechuudha. Alaa beeki, ala jirtanii beeki. Allaha tokkicha qabadhu. Akka biyya teenyatti ati aluma jirtaa beeki. Biyya alaan jedhanii boo hin beeytanii isin biyya alaa? Biyya alaa jechuun eessa? Biyya Itoophiyaan ta'in, misaali nuti amma Itoophiyaa teenya biyya alaa jennu, wanni biyya teenya san hin ta'in hundi biyya alaati. Ee miskiina wallah amma sii galaa. Irra jabduun biyya alaa tami. Takka tana irraa. Mucaan isiidhaa biyya alatti hin qaraa jee namittii takka murteessee jee. وكانت تسمع من الدياء والانحلال الذي ينغمس فيه بعد من يذهب للدراسة في تلك الديار. دلتي مال قراء قبدي، نمني بيا alaa tana deeme ni jallataa jechuu gurraa qabdi dullattiin. Akkasii beek. Nuti dur bar magaalaa wani dhoorkise, manguddooni magaalaa dhaqanii kofoo kaayannaan kalaas dhumattee beek. Namni magaalaa deddeebi'uu guddifnaan achuma irratti sumudaa tokko si dhawanii beek, iyyaala suuq kun magaalaa deddeebi'uu guddisa mucaa abaluu kun akkasii beek. Magaalaa takka amanneen beeknu beek, nuti amma hunu magaalaa agarree bar hin amannuu bar. Bakka san khamrii jira, waan 100 jira, badii jira. Bakka san numan amannuu beek, manguddoon hin amantu bar magaalaa. Ijoollee tuun erganii bar, manguddoon ofii beekti magaalaa ala. Biyya wallaaltanii bareessin. Ijoollee magaalaatti ergan. Badii bartii jira. Dullattiin maal gurraa qabdi? Namni biyya alaa tana deeme ni jallataa, dargaggeessi ni jallataa jechuu gurraa qabdi. Rakkatte. Mucaan kiyya kun jallatuuf deema jette. Shuufa haadhaa beek, haadha jabduu beek. Rakkatte. Walaakinnahaa kaanat maghluubatan alaa amrihaa, ammoo humaa godhuu hin dandeessu. Mucaan murteeyse, maatiin murteeysite, isiin tun kophatti humaa godhuu hin dandeessu. Rakkatte immoo. Umuurun kathiiratun ajbaratahaa ala ruduukhi, waa hedduutu isii dirqisiise akka oggoltu orma saniif firraa waan gootu wallaaltu. Fa'alimat bi'anna Allaha huwa alqaadiru alaa hifzi waladihaa. Hoggaa hulaan hundi cufaa taate. Abbaa fi ilmaan warri mana kana keessa jiru, maatiin ee mucaan deemee haa qara'u, dubbiin qaraatii keessa jirti jee namni walii gale, waa hundi hulaa hogga lallaaltee cufaa ta'e, hulaan Rabbii banaa ta'uu agarte dullattiin. Maal goote gaa? Rabbuma tokkichaa mucaa kiyya naa eeguu danda'a jetteet, faja'alat juz'an min salaatihaa du'aa'an liwaladihaa. Salaata salaatturraa ruknii takka mucumaa du'aa'ii godhuu goote. Salaata salaatturraa hammi tokko du'aa'ii mucaa kanaati. Bilhifzi, yaa Rabbi ilma san naa eegi, yaa Rabbi mucaan kiyya sitti amaanaa, yaa Rabbi ilmi kiyya sitti amaanaa, yaa Rabbi naa tiisi. Caada alwaladu min diraasatihi, mucaan deemee nagayaan qara'ee gale. Waqad saara min ahli almasjidi, mucaan duraan gandatti inumaa xiqqoo tartiiba hin qabu, warra masgidaa ta'ee gale. Ee miskiin. Wa qiyaami lleyli, nama halkan salaatu ta'e. Wal amri bil ma'ruufi, kadaawaa godhu ta'e. Al amru bil ma'ruuf wan nahyi anil munkar. Caada waqad iktasaba qiyaman, haalaa amala bareedaa oomishe, lam takun ladeehi min qablu, waan dur hin qabneewu argate. Kayfa natakhayyalu anna alwakiila sayatruku alibna liddayaa? Rabbiin isiin itti irkatte sun silaa mucaa isii akkamitti duraa hadiyyoomsa, akkamitti mucaa duraa dagata? Rabbitti amaanaa kennitee, Rabbiin tiysee, mucaan qara'ee eeybifamee, kanumti sheekhaa ka da'waa godhu kun galee jee duuba. Qaraatis qara'ee. Akkami silaa Rabbiin hadiyyoo duraa godha? Wa ummuhu tatadarra'u ilayhi, haadha harka ol qabdee waywaattu san akkamiin Rabbi harka qullaa deebise? An ihfidhhu yaa Rabb, yaa Rabbi mucaa kiyya naa eegi. An tawakkaltu alayk falaa takhzulnii fi ibni, yaa Rabbi mucaa kiyya irratti nan qaanyeysin haadha jettu san akkamitti Rabbiin silaa qullaa galchaa jee. Mucaa san eegefii Rabbiin. Inni astawdi'uka jee bar gadaa tokko ni beeytaa. Namtichi tokko nama tokkorraa liqii fuudhee jira. Nabi Muhammad nu hime sallallahu alaihi wasallam. Waasii naa fidi jennaan, waasiin teenya Allaha jee. Marhabaa jee maallaqa irraa liqeeffatee deeme. Guyyaa baay'lamatan, guyyaa galchu baay'lamatee deeme. Guyyaa galchu san maallaqa fudhatee manarraa hoggaa bahe baharii jidduu jira. Gamanaan bahara hoggaa dhabe, doonii dhabe. Doonii guyyaa guutuu gaafa garii tiraanspoortiin gaa rakkoo qabdi dhabe. Namtichinis gamasii guyyaan baylamaa arra je'ee bahee bahar xarafa taa'ee namticha simatuu eega namticha liqeesseef jidduu tanatti markabni dhabame. Eegee eegee guyyaa oolee badalan qullaa galu je'ee muka tokko fuudhee muka adda baqaysee maallaqa muka keessa kaayee waraqaa katabee keessa kaayee yaa Rabbi amaanaa tana narraa galchi je'ee baharitti darbe. Wanni dhiira dhiiraatii bara. Yaa obboleessoo, bahar muka fuudhee oduma as darbu oduma achi darbu yeruma gabaabatti xarafa itti aanu geesse. Namtichi eegaa eegaa oolee aboo khalaas silaa namtichi hafe, namni har'aa akkanuma nama godha. Namni aakhiru zamaan kun akkanuma. Je'ee muka kana mee yoo haya dhaban waan haya fakkaatu fuudhanii mukuma kanaan qoraan warraa fuudha je'ee muka lax godhee asirra kaatee mana galche. Qoraan hin fuudhee je'ee fuudhee beeku. Mee yaa jarana, gurballee waan garre, namni aakhiru zamaan kun akkuma jira, mukuma kana adda isinii dhawaa qottoo gad kennaa je'ee muka qaahu adda godhu guduunfaa keessa jira. Kunoo waraqaan katabbii, yaa abaluu keenya, naafii si jidduu baay'ilamaa jira. Eegan ganama subii barraaqa bahe. Waan hin yaabbadhu dhabee as oolee amaanaa tantee muka kana keessa kaayee si erge. Waraqaa jettu arge. Maallaqa isaa fudhate. Agartee dubbii kana? Yaa Rabbi astawdi'uka, amaanaa si kennadha, yaa Rabbi narraa galchi jedhe. Hoggaa gabrichi dhugumaan bilchaatee gabricha Rabbii ta'e, Rabbi waan afaan hin beekne sii laaffisa. Nama afaan nuti immoo namuma afaan beekutti afaan wallaale. Rabbiin ammoo mukan dubbanne sii laaffisa hoggaa dhugumaan gabricha Rabbii taate. Masii galee. Gadaa nabiyyun minal anbiyaa, nabiyyiin tokko duulee Beeytal Maqdis Yuusha binu Nuun jedhaniin hoggaa Beeytal Maqdis jala gahe aduun seenuu kaate. Aduun tun yoo har'a seente guyyaan boruu sabtiidha, guyyaa ayyaanaa keessa loluun hin ta'u. Isaa Beeytal Maqdis kana dhihaate yoo as bulee borus as oole amriin information isaanii baya. Karoorri inni baafate ni fashala. Yaa Rabbi jee aduu dhagayi, aduu jeeni bar. Anis ajajamaadha, Rabbiitu duulaa na ajaje. Atis ajajamtuudha, Rabbiitu bobba'ii gali jee si ajaje. Yaa Rabbi, aduu tana achuma dhaabi jee. Aduun dhaabbatte. Hoggaa inni haajaa isaa fixate deemee seeni jedhaniin. Aduu beek. Dhiirti hoggaa bilchaatte mu'jizaa dalagama harka sirratti. Yoo dhugumaan gabricha Rabbii taate mu'jizaadha Rabbi harka keetii irratti dalaga. Law qaala laka ahadu muluuki duniyaa, odoo namni tokko ka mootii duniyaa siin je'e, wakkilnii fi an anzi'a haqqaka min fulaanin zaalim, abaluu zaalima sanirraa haqa kee akkan sii fuudhu na wakkaladhu silaa siin je'e namni jabaan tokko ka duniyaadhaa. Amma sii galee, mootii duniyaa ta'e, muluuku duniyaa. Mootiin duniyaadhaa tokko namticha si miidhe san beekeetiin jira, itti dhaqqabeetiin jira. Na wakkaladhu, bakka na buufadhu, naatu haqa kan kee irraa sii fuudhaa yoo siin jee. Ati wanni sirra jiru anuma wakkali. Hal sayuwaariduka shakkun fi anna haqqaka lan yasila ilayka? Haqa keessan namtichi kun, mootichi kun namtichi san irraa fuudhee siin deebisu jechuu ni shakkita? Maal, namtichi kun mootii aangoo qaba, biyya qaba, waraana qaba, boolisa qaba, dandeettii guutuu qaba, namticha yakke san ni beeka, gurra qabee fidee haqa kee si deebisuu danda'a. Namtichi na wakkaladhu siin jee kun haqa kan keessan sii baasuu hin danda'u jettee ni shakkita? Anta tahtaaju ilaa tawqiicin min ahadi mucaawinil malik, ati wanni sirra jiru mallattoo qofaa sirraa fedhama akka haqa kan keessan sii barbaadu, warra gartee gargaaraa mooticha sanii mallattoo qofa itti kennita. Yuciidu ilayka haqqak, haqa kee akka sii deebisu. Wahuwa yartajif, fakayfa idaa kaana tawqiicu min almaliki, hoggaa Rabbi irraa ta'e hoo, mooticharraa hoggaa ta'e hoo? فكيف إذا لم يكن توقيعا بل قياما بالمهمة من جهته؟ الآن دع ذلك الملك ومعاونه، ta mootichaa sanis achuma ofirraa dhiisi, gargaaraa mootichaa sanis ofumarraa dhiisi. وتأمل. Qaceello xiinxali. Watawakkal ala alhayyi alladhii laa yamuutu. Jiraataan duune sun narratti hirkadhu jedha yoo maa shakkite hoo. Namni aangoo qabu jabaan tokko boo haqa keenyaa sii baasa wanni sirra jiru ati anuma wakkali siin jee. Shakkii takka hin qabdu akka namtichi sun sii deebisu waan san. Li'annahu dandeetti qaba. Rabbii guddaan samii dachii uume narratti hirkadhu oga siin jiru hoo maal taate? لقد طاشت الآن كل صور الحاجات في نفسك. قلبي تخيسا بررتي جرتي واني حاجة جان هنت، أليس كذلك؟ لم يعود للخوف وجود، صدان تكلين انجر، ولا للتردد مكان، شك لين أستي بكان قبض، ولا للاحتمالات سبب. وكاتون أولتو كاتون أولتو كاتون أولتو واني جان انجر ربي أدك سمعت وتوكل على الحي الذي لا يموت زنجي. الله سيحول جميع مشاكلك إلى حلول. شك انت كستين جرات، صداتك كان قبات، سبباتك اللي لفتت أن أعرف إن كمين رب سبحانه وتعالى ركوس جرتو فرمات سيقول وقاي سرخب كيس. وكل آلامك إلى عافية وان سلالتهن فيسي جرجيرة. وكل أحلامك إلى واقع وان تياد هند قبتمان سيقول. وكل دموعك إممان كان كي خفلت سي جرجيرة. هو الذي أضحك وأبكى. خجمتشي رفتشي الله، خخفلتشي خبوتشي الله، خخنة خدورك الله، خفيس خدبمسيس الله، خفيل خشار الله. حتى لو مت أدودوت اللي فالحي الذي لا يموت تكتن دون سن سيعيد حقك لأبنائك. المان كتب دي بس ربي أبدا هديون تنبد. لا تنشغل في لحظة وجعل، لا تنشغل في لحظة وجعك. لا سجرتون هنا وسمين وغمرة آهاتك بلا سبوتين هن إرجرمين بأبنائك من بعدك. ilmaan keetillee si booda rakkoo tuqa gufuu gufaata tuqa jettee yaadin. فالحي الذي لا يموت، فالحي الذي تموت أنت. أتي جراتا دوتي بودا جرت، أتي أرى جرت ملي بروني دوت، ولا يموت هو رب هندو. سيكون لهم هديوت اللي ربي سيتي سوان سيبودة في اللي يادين. سيكون معهم ربي توجته، سيرأف بحالهم ربي تقرا لافف، سيسعدهم ربي تملكيس، سيجعل حياتهم أفضل منها. جرود إساني جرود يترجع الجسد جولة أنت قافة تبرا جرتو قافة تبرا دوتة يوفي رجع الجسد ربي كنا أماناته. إلمانو ما خنك من قدا هجأنا المون تيجي بالدبرن دبر بالدبرن دبر يعني بيت أفهم كناتين بيت وأما نمني بيهون مجرى ilmaan kiyya xixiqqaadha jechuun maanaan ibidduma biraa wanta bare tuuqufuun ni mala jechuudha. Waan birootii miti ilmaamnoo kan akkamiin godhaa jedha namni. Abshir atummaa rabbii wal jiraadhu li'annahu alhayyu siidduu malee rabbiin hin duune hadiyyootee rabbitti kennadhu. Oksijiinu alhayaat حتى لو لم يظلمك أحد توكل عليه. odoo namni illee si miidhuu baate rakkoollee qabaatuu baate rabbi irratti hirkadhu. رب رتركتون عبادات. ليس التوكل منجاة من ظلم الظالمين. توكل ظلمي قف جلانا من باس وإعانة على عمل معين هجي مراستي في خرب رتركتان. التوكل هو أكسجين حياتك، أكسجين جروتي دي توكل أكاك اللي ستي هاجمتو ربي تركتو تهاجم ركون ستويتي قفا فيمي سينجين أمري تنيا هنداه ربي رخيص هندا أمري هندا ربي كنا نسي قال أكسجين يو أكسجين نمر راكيتي أكرم جراچون دن دينجي إركو ربي تمري جراچون دن ديس هديو هفت نمي ربي سنگر غارين دي هديوم نمي ربي تنركني هديوم. هل تستطيع العيش بلا أكسجين؟ أكسجين نمر جراچون دن ديسا دن ديس إركو ربي تمري جراچون دن ديس. توكل على الله في صحتك فياتي في ربي رتركن انه نمو بر وهما يادا. Fayyaa wahii fayyaan tun hangam takka si wajji turtii suma yaachifti. Rabbirra irkadhu dhiis Rabbiif kenni. Duraanii isaa sii kenna. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا. أوكل أمر نبضات قلبك onnee tantee ta dhawattu Rabbiif dhiisi. Nama hedduu onnee dhaabbate jan duniyaa tana gubbaa duuba. Yeroo nama naa fedhe wajji haasoynullee namni onneen dhaabbatee hakima ittiin fiiganne jira duuba. Onneen na dhaabbata jettee kaleetu bada jettee hiraar keessa hin jiraatin. Rabbii kalee uumeef dhiisi, Rabbi onnee dhiiseef uumeef kenni, isatti amaanaa kennadhu. Allahumma matti'naa bi asmaa'inaa wa absaarinaa wa quwwaatinaa ma ahyaytanaa. Wa harakati a'daa'ika humna tantee ta qaamaa sosso'ina qaama keetii Rabbiif dhiisi. Wa tadaffuqa dimaa'ika dhiiga kan kee ka qaama kee keessa yaa'u kolestirool minaamin jinni Allahaaf dhiisi. Duraanuu isaatu maagadatti godhee yaasa. Wanni sitti cufuuf hin jirtu. Fi sharaayiinik hidda qaama keetii. Wantiqaalii xa'aami nyaanni kan kee daakhila jasadik nyaanni ati nyaattu qaamaaf raabsamee hundi bakka Rabbi ajajutti deemne. Eenyu naaf ati qaama san keessa deemnee kaan gamana qabnee kaan gamana dalagaa tiyyaa teetii kun. Dalagaa Rabbi uumeeti Rabbumaaf dhiisi. Rabbi sii uumetu beekaa waan fayyaa teenyaa, waan jiruu teenyaa, waan jireenya keenyaa sitti dhiifne yaa Allah. لو لم يأذن الله لجفنك odoo Rabbiin hayyamuu baate nyaara keetiif أن يغمض akka nyaarri kun iji tee guduunfamtu, akka nyaarri kun hogga feete guduunfatu, hogga feete dunuunfatu, hogga feete bantu odoo Rabbi sii hayyamuu baate لاحترقت عينك جفافا ijji tantee qaata si goggoydee beeki jee goggoydee ijji tun cufamtee banamuu odoo ijji akkuma banamtee naftee ijji qaata si goggoydee beeki. Eenyutu hayyameef nyaara qillibsatuu, cufatuu, banamuu? Eenyu godhe kana? Man namaa godhe? Allah tokkichaa sii godhe. لو لم يأذن الله للسانك odoo Rabbiin arraba keetiif hayyamuu baate أن يذوق dhandhama wahii dhandhamuu baate, dhandhamiinsa adda beeku, waan hadhaa'u, waan mi'aawu, kan dhangaggaa'u arrabni kun kan adda beeku odoo Rabbi godhuu baate لبطحت الحياة في qaata jiruun si harkaa dhamaate sila waan mi'aawu fi ta hadhaa'u fi ta nama gubuu fi ta gubni addan beeytu. لو لم يأذن الله لجلدك odoo Rabbiin gogaa keetiif hayyamuu baate أن يحس halaalaa dhaguu godhuu baate gogaa kee kana. Hangumti kun asii gad takkaawwa asii gad hangumti kun sirra du'e ibiddarra yoo kaayan hin dhageessu. Akkasii beeku. Amma wanni xiqqoon takka akkana si goote akkana utaaltu kun yoo Rabbiin harka kana sirratti ijjeesse ibiddarraa yoo namni si eege malee eeguu hin dandeessu. Hin dhageessu mas yoo dhumee yoo gubatee dhume hin dhageessu. Khalloo tana tawaa dhageessu godhe Rabbiin irra qaama namarraa wani ilaalaa dhaga'u ni beekta gogaa kana. Gogaa kana ilaalaa dhaga. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب maaliif je'ee jedhan sharii sana huwa godhan. Wanni qaama namarraa laalaa dhaga'u gogaa kana ka gaariitti ilaalaa dhaga'u. Foon keessaa saniin hoggaa marfee nama diran laalime ati. Haga marfeen gasseen jetteetuma eega seentee ustee dhaabbataa. Usteetuma dhaabbataa barichi booda. Yeroo kana marfeen sun baatee huuquu waan qabdu beeku. Laakiin hogga dura gogaa tuyxu san gaama kanaatu gogaa dhabe. Odoo gogaa kana Rabbiin ajjeese laalaa takka hin dhageessu. Masii galee لتقطعت silaa qaamni si cirama odoo ati hin beekne. توكل عليه Rabbi irra of kaa'e. في صلاح أبنائك ilmaan kee haa sii tolchu Rabbitti irkadhu. Yaa Rabbi, ilmaan naa tolchi ji Rabbi kennadhu ilmoo amaanaa. Odoo ilmoo bakka ilmoo afaan itti wallaalaan jirraa bara. Gowwaa ta'uun gaarii mi beeka. Akka nama Islaamatti bakka ilmaan guddisuun irra nama yaachisu bakka nuti jirru. Akka nama Muslimatti, akka nama birootti, akka nama nyaata, uffata, dibata, filata, barnoota qofa ijoolleef yaadu yoo ta'e dachiin bareedduudhaa beeku. Miskiinaa. Kuni maal janiini? Horsiisa beeyladaa janiini akka Islaamatti. Nyaata, dhugaatii, uffata, filata, dibata. Kuni namni lukkuu horsiisus, ka horii horsiisus nyaata isaa, bakka inni ciisu, haakima isaa, waan inni dhugu. Hundatti yaada. Nuti tarbiyatul tarbiyaa iimaaniyya, tarbiyaa akhlaaqiyya, tarbiyaa jasadiyya, tarbiyaa hogga goonu qaama ijoolletis ni guddifna, ni leenjifna, ispoortii goosifna, ni uwwifna, ni nyaachifna, ni eeyna qaama isaatis. Kana qofaa mi tarbiyaa iimaaniyyaa nu cinqa nuti iimaana isaa eeyna, akhlaaqa isaa eeyna. Namoonni biroo immoo akhlaaqa fi iimaana waan jedhan irra hin kaanne. Qaama ijoollee eeydee, nyaachiftee, irree baaftee, abuu xuunchaa gootee, waa hunda baratee, jiruu isaa baqaysee hanga jiran buttuuranii gaafa du'an sun tuuran jedha. Ni jettanii akkas isin? Bakka ilmoo guddisuun itti jabaattu jirra. Maali malli keenya? Tattaaffii Rabbi nu goosise godhaa tawakkal alallahi Rabbi ilmaan kiyya amaanaa sitti kenne. Amaanaa goggoyduu mi bee? Gahee tantee bahataa Rabbiin gargaarsifatta. Kam ra'eeyta wa ra'eeytu anilleen argee jira atilleen garte jedha namtichi kara kitaaba katabe. Abnaa'an tarabbow fil masaadi ijoollee masgiida keessa guddatte. Summa alhaduu san booda ka Rabbiiwuu moromte hedduu garre. Tanaafuu Rabbi irratti hirkadhu. Amma sii galee walciyaadu billaah. Wa abnaa'an sarafa alayhimul aabaa'ul maala horii abbaan waan qabu ijoollee abbaan waan qabutti baase. Warricaaya takka gaariitti tajaajile. Summa daacuu ijoolleen sun ka ergaramtes hedduu garre. Wa abnaa'an ahaatahum ihtimaamu ikhwaanihimul kibaar. Joollee obboleeyyan isaanirra gurguddaa itti xiyyeeyfatanii irra dalagan. Summa inharafuu joollee kanarraa baatee akka baabura hadiisa gadhiisee taatellee heddu garre. Allahu wahdahu alladhii ya'lamu makaana alhidaayati fi qalbi ibnik. Ka bakka qajeelloon jirtu qalbii mucaa keetii keessa qajeelloon bakka jirtu ka beeku Allah. Tattaaffii teenya qofa irratti hin irkannu. Waan nurraa eegamu goonee Rabbii keenya irratti irkanna. Yaa Rabbi zurriyyaa tiyya naa qajeelchi jenna. Ud'u Rabbi kadhadhu an yamla'ahu iimaanan akka Rabbi iimaana qalbii ilmoo teetii guutu. Tawakkal alayhi Rabbi irratti irkadhu. Qul lahu bikhuduu'in qalbii tee gad cabsii Rabbiin ji'i yaa Rabb haadhaa ibnii wa anta Rabbii wa Rabbuhu. Yaa Rabbi ilmaan kiyya kana. Ati gooytaa kiyyalle gooytaa isaanilleedha yaa Allah fahdi ilayka yaa Rabbi ilmoo tana naa qajeelchi jee wadalli alayka waa'innii alaa tarbiyatihi isa guddisurra na gargaari jee yaa Rabbi ana lan uhsina an aamurahu bisalaati yaa Rabbi salaatatti illeen ajaja jee ajajulleen beeku Maa lam tu'innii yoo ati na gargaarte malee rabbi rabbi ij'alnii muqiima salaati wa min dhurriyyatii rabbanaa wa taqabbal du'aa rabbanaa hab lanaa min azwaajinaa wa dhurriyyaatinaa qurrata a'yunin waj'alnaa lilmuttaqiina imaamaa. Warri ansaaraa nabi Muhammadin dhufan sallallahu alaihi wasallam yaa ergamaa rabbii jedhaniin. Sitti amannee Qur'aana Rabbiin sitti buusettillee amannee Rabbittillee amannee si jala deemne. Ilmaan keenya ka nu duukaa deeman akka Rabbi nuu godhu Rabbi nuu kadhadhu jedhaniin. Shuuf abboota. Nabiin du'aa'ii godheef yaa Rabbi ijoollee isaanii ta isaan jala deemtu godhi jedhe. Masii galee ilmaanitti yaadda'uun sunnaa ambiyootaati. Masii galee ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilmaanii yaadda'uun karaa ambiyootaati. Ilmaaniif wareegama kafaluun karaa warra nu dura dabreeti. Masii galee yaa Rabbi ji. Walan yuhsina an yusalliya illaa maa lam tu'inhu mucaan kun illeen kophatti salaata irratti eeggatuu hin danda'u yoo ati gargaarte malee yaa Rabbi naa gargaari. Faa'innaa alaa dhikrika wa shukrika wa husni ibaadatika ji. Alhayaatu jahiimun biduunihi jiruun ibidda jahannami jiruun gargaarsi Rabbii keessa hin jirre. Tawakkal alayhi fi sa'aadati hayaatik akka jiruun tee sii milkooytu yoo barbaadde Rabbi irratti hirkadhu. Falhayaatu jahiimun bilaa illa Allah bilaa Allah bilaa Allah jiruun jahiima ibidda jahannami Allahan malee jechuudha. Egalee amma yaquuluuna imdah zawjataka akkana jaan afaaniin jaartii tantee yoo haanaa toltu fete faarsi faarsi qarxam godhi haddisaa itti haasawu. Ani tafaasiil hin hifatinii gad bu'ii jiruu takka takkatti itti haasawi namaa jaa beeka. Itti haasawi gurra guuti. Hattaa takhliba lubbahaa hanga qalbii isii boojitutti itti haasawi zaw godhi. Ee miskiina wal amma sii gala wallaahi zaw si gooti zaw si gooti. Ibtasim lahaa itti seeqi caamilhaa biluxfin suutatti laafintiin wajji jiraadhu. Haadhaa kulluhu sataksibu qalbahaa qalbii isii argachuun kee ni malaa waliin je'an jee. Na'am kullu haadhaa sahiihun dhugaadha wanni kun wama jiraati. Walaakin qabla dhaalika wa ba'dahu odoo waan amma jettu kanan goone dura wa asnaa'ahu ji qul yaa rabbi aslih lii zawjatii ji itti haasawu sossobi gammachiisi sapiriyaaz maal godhi janiin sapiriyaaz godhi maali wanni akka sossobanii wajji jiraatan duraanuu miskiina lama sii gala akkana jedhan ee dhugaa haa jedhanii dhugaadha ammoo san hunda dura akkam jette yaa Allah Yaa Rabbi jaartii tiya naa qajeelchi jedhi achi booda godhi waan kana. Amma sii galee kanarratti hin hirkatin kana boodarra godhi dura yaa Allah harka Rabbi jala qabi yaa Rabbi. Yaa Rabbi bultii tana nurratti tiisi yaa Rabbi. Amma sii galaa bultiin diigamnaan ilmaan diigaman. Ilmaan diigamnaan oollaan diigame. Oollaan diigamnaan hawaasni diigame. Islaamummaan bultitti yaaddoyti. Bultii tanarraayi oollan dhalata. Oollarraayi gandi dhalata. Gandarraayi magaalan dhalatti. Islaamummaan xiyyeeffannaan kennite odoo namni gurbaan tokkoo fi intalti takka wal hin fuunerraayi xiyyeeffannaa itti kennite. Namni akkam akka walitti dhufuu qabu. Gahee guddaa bakka kanatti. Amma sii galee? Yaa Allah ji ista'in bihi rabbiin gargaarsifadhu tawakkal alayhi rabbi kadhadhu qaa'ilan kulla ibtisaamaatii li zawjatii laa faayidata minhaa yaa rabbi hanga fedhellee seeqaa oolu hamma fedhellee koflaa oolu waa faayidaan hin jirtu yoo ati feete maleedha yaa rabbi nu qajeelchi yaa rabbi na qajeelchi yaa rabbi jaarsa tasbii qabu sadii qabu si himee mi abbaa wadaay Abbaan Wadaay tasbiin isaa firii sadii qabdi. Tasbiin namaa firii meeqa qabdi? 100 qabdi? 33 qabdi. Ta kudhaniitilleen hin jirtu tun falfala. Farrisoodha tuni. 33 jira. Dhibbaatu jira. Ta abbaa Wadaay ammoo firuma sadii qofa. Haada dheeraa kanarra firuma sadii jira. Hoggaa salaata irraa ba'e mee ijoollee tasbii san naa kennaa jedhu. Tasbii duraa yaa rabbi na qajeelchi ja'a ta duraa laxu godhu. Ta lamaanii haadha wadaay naa qajeelchi ja'a. Sadaffaan wadaay kiyya naa qaceelchi. Hoodhaa deebisaa jeen. Hanganuma tasbii ni beek. Dhiirti hanganuma zakkartii beek. Wanni olii guuraa oolan hin jiru. Hanganuma zakkartii dhiirti abbaan wadaay yaa rabbi na qajeelchi. Haadha wadaay naa qajeelchi. Wadaay kiyya naa qajeelchi. Hoodhaa deebisaa jedha. Hangasuma beeka tasbiin hanganuma. Hogga salaata tokko irraa sana bas ijoollee tasbii bitaa. Umrii zikrii abbaa wadaay tana. Yeroo salaattee harka ol qabde hunda yaa rabbi na qajeelchi jedhu dura ofitti tufanii. Akkana beekta. Nama ofiifuu takkaa ofitti hin tufiniin namatti biifa namaan jaa. Suus hin jiin gamana tufi. Sii ka rakkoo qabu. Odoo ati rakkoo qabaatuu baatte rabbiin ilmaanii fi maatiin sin mokkoru sila. Masii galee hokkolleet wanni nuti qabnu hundi nu harkatti hokkolte. Masii galee hogguma nuti hokkolle bultiin teenyaa fi jiruu teenya hundi hokkolte. Deebinee immoo nuti nama komannaas deebinee. Hoggaanii Rabbii kiyya dilaawe amaluma jaartii tiyyaati fi gaanguma tiyyarratin beeka jee tokko ahadu salaf. Gaanguma nagaan dur yaabbadhu afaan itti wallaala jee. Makiinuma dur nagaa qabdu magaalaa keessan deemuu dadhabde. Makiinan hoggu takka asiin uratti hoggu takka asiin cabxe ati guyyuu garaa jatti fiigda. Makiinan haarawa balaa maal Rabbi natti buuse. Balaa maal si buuse. Siitu rakkoo qaba. Rabbiin makiinuma tanaan si mokkoruu jira. Sii galee. Harka Rabbi dura qabi yaa Rabbi na qajeelchi. Ilmaan kiyya naa qajeelchi. Haadha mana kiyyaa naa qajeelchi. Bultii teenya nuu qajeelchi. Tadarra ilee gama Rabbii keetii waywaadhu qaa'ilan. Qalbuhaa biyadika yaa Rabbi qalbiin warra kiyyalee harka kee jirti. Laa biyadii. Fa'oowdin beynanaa, yaa Rabbi nu jiddutti sulhii taasisi. Wa aslixnaa, yaa Rabbi libacdinaa, yaa Rabbi nu tolchina, anallee tolchi, isillee tolchi, walii nu tolchi, na qajeelchi, isii qajeelchi, walii nu qajeelchi. Allahu yuriiduka an ta'tarif annaka daciifun, Rabbi wanni sirraa fedhu daciifummaa tee ragaa bahi, an dadhabaadha jii ufitti amani, xaaxxaat hin jiin, masii galaa xaaxxaat hin jiin. Mahduudul quwwaa, dandeettiin tiyyalleen daangaa qabdi. Mutawaadi'ul imkaaniyyaati, wanni an qabulleen xiqqoodha. Wa annahu wahdahu al-qawiyyul aziizul aziim, jabaan Allah guddaan isa. Idhaa fa'alta dhaalika, hoggaa akkana goote, faqad anheyta thalathata arbaa'i tawakkul, tawakkula irraa harka sadiirraa afur fixxe jedhu. Hoggaa akkana taate. Idhaa fa'alta dhaalika kullu al-ashyaa'i min hawlika tatahawwalu, saddiqnii tahawwula, dhugaan qaceellotti dhugoomsi waan isiin jiru kana, hoggaa ati akkana dalayde wanni naannawa kan kee jiru hundi kasirraa garta. Da' min haajaatika wa ahlaamika wa humuumika, haajaa takka takkaa si jirtuu fi fedhii si jirtuu fi yaada si jiruu fi kana firraa dhiisiu. Da'naa natakayyalu annaka insaanun bilaa haajaat, nama haajaa hin qabnellee ta'i, wa bilaa ahlaam, nama uf dura hin qabnellee ta'i, wa bilaa humuum, wa bilaa amraad, nama dhukkuba hin qabne. Anta tahtaaju an tatawakkala alayhi liyuhibbak, maatiin sii qaceeltee, alli sii qajeelee, manni sii qajeelee, waan tokkottillee haajamuu baadhu, Rabbi irratti hirkatutti haajamta akkuma Rabbi si jaalatuuf. Jaalaluma isaa barbaadufu isirratti hirkatu qabda, haajallee qabaatuu baadhu. Inna Allaha yuhibbul mutawakkiliin. Rabbi warra isarratti hirkatu jaalata. Ma'naa an yuhibba Allahu al-abda ma'naa laa yumkinu liman ladayhi adnaa rahaafatin. Namni waa xiqqoo laafintiin keessa jirtu an yamurra alayhi duuna an yakhfiqa lahu fu'aaduhu haniinan wa raghbatan wa shawqan. Allahu alladhii laa ilaaha illaa huwa yuhibbu, si jaalata. Haadhaa sababun kaafin an tas'a ila tawakkuli, ila ta'alluqi wa tawakkuli alayhi. Waan tokkollee haajamuu yoo baattee uf geessellee, akka Rabbi si jaalatuuf Rabbii keetirratti irkatuu qabda. Wa an tatawakkal alayhi wa an tuhibba haadha al-isma ad-daal, maqaa kana alaa haadhihi sifati al-uzma, maqaa sifa Rabbii guddaa irra qajeelchu wakiil ka ji'u kana qabaatuu qabda. Hasbi Allah. Ya'tii ba'du an-naasi liyusabbituuka, gariin namaa si hifachiisuu fedha. Liyanquluu laka shay'an min al-waaqi'i, liyanquluu laka shay'an min al-waaqi'i al-bashi, jiruu duniyaa fokkattuu tana haala keessa jirru xaxaa kanarraa waa sitti fidee si rincisiisuu yoo si hifachiisuu barbaada. Akka ati uf dura hin deemne si godhuu fedha namni. Liyahizzuu yaqiinaka daakhili, yaqiina keessaa ka ati Rabbi irraa qabdu san rooraasuu fedha namni. Maal akkana of cinqita? Jiruu laali akka jiru hayaata duniyaa, wallaahi ofillee hin cinqin, akka Rabbi godhe haa taatu. Hifachiisaa jechuudha. Hifachiisuu barbaada namni. Dhugaa ati Rabbi irratti hirkatte san si harkaa sossoosuu barbaadan. Liyal'abuu bi ahaasiisika, keessa keetitti taphatuu barbaadan. Liya'muruuka an takhsha, akka sodaattu sirraa fedhan. An takhaafa, an tatada'da'a, akka ati dhangalaatu, akka ati faayidaa dhabdu. An tughayyira mawqifak, akka ejjennoo tee jijjiirtu sirraa barbaada namni. Ow tahrifa wijhata mabaadi'ik, akka kaayoo tee jijjiirtu barbaada. Fi tilka lahza, yeroo san, yeroo zaman gadaan gadaa hifachiisaati. Gadaan gadaa namni uf duubatti nama oofu. Gadiin gadaa gadaa namni gommaa hafuura irraa baasu. Gadaa namni hamilee wal cabsu. Gadaa san hamilee hin cabin. Igsil qalbaka bil iimaani. Ati yeroo san qalbii tee iimaanan dhiqi. Wa qul hasbiya Allahu wa ni'mal wakiil ji. Rabbi irra hirkadhu. Sodaachisa namaatiif hin jilbiibbatin. Dhiibbaa namaatiif hin jilbiibbatin. Nama si cabsuu barbaaduuf hin caphin. Nama gad si qabuu barbaaduuf gad hin qabamin. Ol ka'i, ol dheeradhu, yaa Allah ji. Lahzataha, yeroo san, satanqalibu binicmatin min Allah, godhii Rabbiitin galta, gooban galta. Walan yamassaka suu'un, hamtuun takka sintu. Iqra watadabbar الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. قاف نبي فادولا ديما. Nu'aym ibn Mas'uud jedhanii jaarsi tokko gaafa san ummata mushrikaa keessaa dhufe Nabi faa sodaachisuuf dhufan. Qureeshin hedduudha yoo lakkoysa tuutti Nabii tun faan xiqqoodha. Duula waraana Nabi Muhammad deemuun kana keessa sodaatti darbee rooraasuuf dhufe namtichi. Yaa Muhammadoo, Qureeshiin waan qabdu hin hambifanne. Saylanii sabbataan bahanii jirani. Ilmi marxoo hidhate tokko hin hafne. Waan elmatanii irraa dhugan horii elmatanillee manatti hin dhiifne elmataa dhugaa siin loluu deemani. Ati immoo kunoo harka qullaa baxxaq baxxaq jettanii seeyfii takka takka asirra buufattanii oriitan. Jarri kun gurra qabee isin guuruu taa'a. Mala wayii uumi ummata kanarraa deebii jedhanii nurraa sodaachisanii erganii bar. Jarri bar miskiina wallah masii gala. Hoggeenni dhufee tatatatata jee miskiina jarri kun jara taphaatii fi beek. Jarri kun jara rabbii ka rabbiin itti haasa'utu isaan keessa jiran. Akkasii bar. Hariiroo rabbii keenya hubbu takka telefoonni irraa cituu beeki daqiiqa daqiiqatti dhaloo jedhamaan. Maal jedhan? Alladhiina qaala lahumu nnaas inna nnaasa qad jama'uu lakum, aboo ummanni isinii qophaawe, fakhshawhum, sodaadha uf duuba deebi'aa jedhaniin. Fazaadahum iimana, dhumaa dubbiin sun iimaana dabaleefiu. Arruma dubbiin nuu galteeyu jedhan. Rabbiin aduwwii teessanii wal qunnamuuf deemtan je'een nuu himee jira, akka dhugaa taate arruma nuu galteeyu jedhan. Sodaadhaa baqadhaan sun iimaana itti dabalte hojii silaa sodaachisa dabaltimi iimaana dabalte. Waqaaluu, maal jedhan? Hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil jedhan. Irkoon teenya Allaha, Rabbi qabannee jirra jedhan. Nuti duraanuu humnaanii miti, heddumminaanii miti, jabeenyanii miti, meeshaanii miti ka duullu, humna Rabbiitiin duullaa jedhan. Maal argatan? Fanqalabuu binicmatin min Allah, godhii Rabbiitiin galan jee. Hamtuun takka isaan hin tuyne, naggadanii, booji'anii, milkaawanii galan. Amma isaabatu suu'i laka, yoo waa si tuqan, hamtuu wahii yoo si tuyte, falaa shakka, shakkiin takka illee hin jirtu, annahaa lan tusiibaka Walaakin hatta almassu alladhii kunta tadhunn, tuqiinsi tokko tokko ka ati yaaddu, annaka lan tanjuu min ba'dihi, wanni kun waan jabduudha jalaa najaan bahu jettee ati yaaddu, lan yamassaka, wanni takka sin tuyxu, walaa yalmasu jildaka, gogaa kan keetillee madaan takkalleen hin tuyxu, walan yanghazii qalbuka, lubbuun tee hin tuqamtu, hin diramtu, illaa bi'idnihi subhaanahu wa ta'aalaa, hayyama Rabbiitiin yoo taate malee. Akkasii beek, irkoon jabduun muslimaa tanaa beek. Iqra wa tawakkal ala Allah wa kafaa billaahi wakiila. Rabbitti irkadhu, irkoon namaa gahu Allaha. Idaa tawakkalta ala Allah, wayta Rabbi irratti irkatte, falaa ta'taqid anna almas'alata tata'allaqu bi'annaka lam tajid ghayrahu litatawakkal alayh. Hoggaa Rabbi irratti irkattu hin yaadin qalbii tee keessatti waan irratti irkattu dhabdee Rabbi irratti irkattee qofaa miti. Anta tatawakkalu alaa a'zami maa yumkinu an yatawakkala alayhi makhluuqun. Ka ati itti irkatte kun irra guddaa waan makhluuqni tokko itti irkatuu hin dandeenyetti irkattee beeki. Alba'du yaquulu laysa lanaa illa du'aa jedhe namni gariin. Hoggaa waa hundarraa harka haxaawwatee jibbaatee, khalaas kadhaa Rabbii malee homaa nuun hafne jedhe. Kadhaa Rabbii boodarraa beeki. Dubbii tana qaceelumatti hubadhu ati. Laysa lanaa illa du'aa jedhe duba. Ajiib jee bar. Wa hal hunaaka quwwatun min ash-shay'i alladhi laysa ma'aka ghayruhu? Quwwaan duniyaa tanarra jabduudha. Ka isa malee ka ati itti irkattu hin jirre irra ka jabaa ni jira duniyaa tanarra? Laysa lanaa illa du'aa. Addu'aa'u huwa min madaahiri tawakkul. Du'aa'iin Rabbi irratti irkaturraa wanni calaqqisu du'aa'iin. Namtichi kun dhugumaan Rabbitti irkate jechuun wanni nama agarsiisu Rabbi kadhatuu isaati. Addu'aa'u huwa tayaqqunuun qalbii, qalbiin dhugoomsuudha. Qabla an yakuuna kalimaatin sawtiyya, jecha afaanin je'anii miti. Bi'annahu almustaxiicu subhaanahu, ka dandayaan isa kulla shay, ka waa hundaratuu danda'e Rabbi keenya subhaanahu wa ta'aala. Huwa tawakkulu fi awdahi suwarihi. Tawakkula jechuun. Rabbii keetirra irkattee du'aa'ii gootee Rabbii kadhatu. Alladhii yaquulu warri ju'u fulaanun laysa lahu illa Allah. Abalu Rabbuma qabaa dhiisi. Jechuun maanatuu bar kute jechuudha bar. Miskiina. Nama dubbii hamaadha beeku dubbii kun. Abalu inni Rabbuma qabaa. Qul lahu ji'in wakafaa billaahi wakiilaa ji'in. Eega Rabbuma qabaate. Wakafaa billaahi wakiilan Rabbiin irkoo ta'uuf gahaadha ji'in. Na'am. Wa ni'ma billaah. وماذا ينقصه إذا كان معه ملك الملوك مالtu irraa irrate Rabbii guddaan hogga isaanii wajji ta'e maaltu irraa irkate ورب المشرق والمغرب خذوا كل دنياكم واتركوا فؤادي حرا طليقا غريبا فإني أعظمكم ثروة وإن خلتموني وحيدا سليبا waan feetan duniyaa teessan fudhaa na dhiisaa jee namtichi masii galee. أتدري لماذا يكفي أن تتوكل maaliif Rabbi irratti hirkata sababaa maaliifi mee wanni amansiisaan tokko maali ati maaliif Rabbi irratti hirkata هناك سبب مقنع waan amansiisaatu jira هو كونه سبحانه يملك السماوات والأرض maaliif Rabbi irratti hirkata maaltu wanni si amansiisan maaltu jira as Rabbii yoo irra hirkate maal sii godha Sababa amansiisaatu jira. Walillaahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi wa kafaa billaahi wakiila. Dachii keessa jiruu fi waan samii keessa jiru isaatu abbaa isaa qaba. Irkoo namaa ta'uudhaaf Rabbiin keenya gahaadha jedha. Qabaata, dandaya, rahmata namaa godha waan taheefin irratti irkadha. Haadha alladhii takhshaahu wanni ati ofirraa sodaattu kun namni ati wanni ati ofirraa sodaattu alaysa min sukkaani haadha al-ardi wanni ati ofirraa sodaattu kun dachuma tanarra jirtiimi nama zaalima ta'us wama fedhes haa ta'u wanni ati irraa sodaattu kun dachuma tanarra jiraami ee idan huwa lillaahi inni nuu ka rabbiiti dachii fi samii wanni samii keessa jiru ta rabbiiti innilleen ka wanni ati sodaattu sunilleen ka rabbiiti aangoo rabbii jala jira huwa al-mutahakkimu fiihi Haadha almaradu alladhii haddaka dhukkubni akka malee si cabse kun walam tajid lahu ilaajahu ka wal'aansa isaa dhabde alaysa fil ardi dhukkubni kun dachumarra hin jiru wayi samitti si qabe eessa si qabe dachumarra si qabeemi idan huwa mulkun lillaah mulkii rabbii keessa jira inninis rabbii keenyaatu alqaadiru dandayaadha alaa an ya'murahu an yugaadira jasadak akka qaama keetirraa bahu ka ajajuu danda'u Allah Qaama abaluu gadhiisaa bayaa dhukkubaan ka ji'u Allah. Hogga si fayyisuu fedhe fayyaadhaan seeni je'ee dhukkubaan bayi ja'an jala. Hanganumaa beeka bakka wal jirjiiru. Asii galee hanganumaa rabbi biratti bakkuma wal jirjiiru. Haadhihi al-kuruub rakkoon tun wal humuum gaddi kun wal ghumuum yaanni kun wal at'aab cinqiin bu'ii cehiin wal inshigaalaat heewasamni kun alaysa fil ardi Dachuma keessa hin jiru wanni kun. Cinqiin si mudate, wanni si yaachise, wanni si darara, wanni hirriiba si dhoorke, wanni nyaataa dhugii si busheesse kun dachuma sanarra jiraami? Wayii bakka biroo jiraa? Idan tawakkal alaa rabb alaa man lahu haadhihi al-ardu rabbii dachii samii qabu san irratti irkadhu. Wanni si cinqaa jiru kun dachuma sanarra jirti. Aangoo rabbii jala jirti. Hattaa yuziila bikalimatin waahida jecha tokkoon sirraa deemsisa. Kulla kuruubik wa humuumika wa at'aabik. Maaliif? Li'annahu khaaliqu kulli shay'in uumaa waa hundaati. Fahuwa alqaahiru isaa qaadiru isaa dandayaadha. Alaa amali ayyi shay waa hunda dalagurra ka danda'u Allah. Lidhalika natawakkalu alayhi tanaaf Rabbirra of keenya. Allahu khaaliqu kulli shay'in wa huwa alaa kulli shay'in wakiil. Akkasii beek. Tanaaf ta'ammal hasbuna Allah wa ni'mal wakiil jechuu gallaali qajeeli. Zikriin tun si afaan hin bu'in hasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Waan si yaachisu waan si dararu hundatti hasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Laysa lanaa illa Allah. Rabbi malee humaa hin qabnu. Summa huwa ni'mal wakiil falaysa hunaaka wakiilun irkoon takka a'zama wa ajalla minhu wa arja irkoon takka ta Rabbi irra kajeelamtu ta Rabbi irra jabduu duniyaa irra hin jirtu. Ihzar an tattakhidha wakiilan ghayrahu waan Rabbi malee jirutti hin hirkatin irraa fagaadhu. Ihzar an taltaji'a ilaa siwaah nama Rabbi malee jirutti hirkatu irraa fagaadhu. Sawfa yusiibuka alwahnu dadhabbii si mudata, caphaa si mudata. Sawfa taghzuuka alwaswaasa sitti duula. Sawfa yata'allaqu qalbuka bishu'abi dunyaa, qalbiin tee duniyaa rarraati, waan birootti hirkatte. Allaa tattakhiduu min duunii wakiila, dhurriyyata man hamalnaa ma'a Nuuh. Naa achitti hin godhatinaa. Yahrumu alayka, sirratti haraamii beeki, an tabhasa an ghayrihi, Rabbi dhiiftee waan biroo barbaadu, waan biroo irratti hirkatuun, wa huwa almawjuudu, Allaha jiru dhiiftee, an tattakila alaa ghayrihi, waan biroo irratti hirkatuun sirratti haraama, wa huwa alhayyu, isa jiraataa dhiiftee, an taltaji'a ilaa ghayrihi, gara biroo hirkatuun siif hin ta'u, wa huwa almuqiitu, ka nama adabus danda'u, li'annahu samiicun aliimun, Rabbiin keenya dhagayaa beekaadha. Tatawakkalu alayhi sawfa yasma'u kulla shay'in yaduuru, cufa waan dhokatee lafa jala deemu hunda beeka. Wa ya'lamu kulla amrin yuhaaku fi dhalaami, waan dukkana keessa xabbasamu hunda beeka Rabbi. Waan warri balaa yaadu haada hidhee taa'ee kophaa guduunfus ni beeka. Waan dhokate beeka, ya'lamu sirra wa akhfa. فكيف تتوكل على أكم ربي ملي وامرو رئركت وغيره لا يمكنه أن يسمع ذلك؟ نما في بوهن هنقوم قر رسالة قوم ملي دقون دندين، نما بيخون دندين. وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. تناف ربنا تركن سميع عليم وهون دبيخ، ونتك لا يتخفى عليه خافية، wanni takka dachii samii keessatti ta Rabbi irra dhokattu hin jiru. Waan ati beektu ta ati hin beekne isaatu sirraa dhoorga. هذا الظالم الذي يؤذيك، ظالم دنيا تنرى ميل، إنما هو مخلوق لهذا الرب الذي يحميك. ربي سيئيغو خناف قبري كينينو هاتي دنيا راسو دا تخون قبري كينيو تقبري كي الله هاتي. فتوكل عليه، ربي رتركن يرد أذاه، أذانا ما قل له سر ديبس. وقل بكل عزة إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها. أكذجي أنبيون كسترني به، يا قل يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم، أكذجي به، وشركاءكم ثم لا يكون أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنذرون. شوف أين يوتي الكتاب نم تكون قبل نم تجزون يونين غرسي أن يسين غرسا أو لخون سنتي ألفات يا من سين جمر ربي سيا مخو يو سنتي ألفات سابا خنا ذكر أنا بلي سوبر بعد قبعة ور إسين غرغارو هند ولك أبدا نتي دولا يرو تكنان كنين أجين إني توكلت على الله. جينا به أنبياء الله كبر رباف جينا أبدي ربي في الرقابة تناب. إذا كان الشيطان وهو ذو الجنود والعساكر، شيطان ورانك أبوها دبل أدداك أبو، والقوة التي أعطاه الله إياها جبين ربي ساخنك أبو على الوسوسة نما وسواس الرد، والتخويف نما صداتي سرد، والتلبس أمري نمرت والفكي سرد. لا يستوي التوسل إلى المتوكل، إننو ور ربتي إركته واتك قدو خندن ديني إيغته وان برو مال راسو توجد دغه فدواجو إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. شيطانه وسواسا دكيلا كسون ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. جي وان برو مال غافتاو مالتو انغو سرقب. كيف بمدير في العمل، أكملت مديره هجيدا سراسكاجي خهجي أجاج هجي أكمل سن صدات، أو جاري سوين الله هما كم صدات مال راسودات، أو أمير وزير هما أمير هما مال راسودات. شيطان نون مرب تركته ما نقول. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. نمر رب تركته خيساغو الله تكان مرب تركته هونغين دغين، تكان مربك أبتي خوفين دغين، تكان مرب تركته خوفين دغين، تكان مرب أبدتي خساد. لن تحتاج أحدا أبدا، نم تكسنا جمسيس. إذا وثقت به يو ما ربي خجت أمنتي وتوكلت عليه وجعلته هو المعين لك في شؤونك، ربك خسيغر غارو قدت هو حسبك وكافيك. خسيغو الله وراد السوء عنك خامتو سرادي بسوء الله. Hin beeynu beeki, Rabbiin tika guddaa nu biraa qabaa beeki. Homa xixiqishoo nutti mul'attee jinqamu jirra malee waan nuti hin argin ta'in inni nurraa dahoo godhe hin beeynu beeki. Tika Rabbii keessa bobbaanee galla, dandeettii isaatiin sossoona. Ni'maa inni nuu kenneen sossoona. Anta in lam tuxidka ri'aayatullah, yoo tikni Rabbii si wajji jiraatuu baate, yoo tikni Rabbii sitti marsuu baate, min kulli jaanibin halakta, halaakamtee beeki. Tikni Rabbii yoo si marsuu baate. Alhayaatu mazra'atun mali'atun bil amraad, jiruun paarkii dhukkubaan guutamte, rakkoo fi cinqiidhaan guutamte. Ammasii galee wal ata'aabi, ta'aba, wal ashbaah, waan nama sodaachisu, wal khuxaxi wal mu'aamaraat. Jiruun duniyaa akkasii beeka. Tooftaa adda addaa tan mi dalagu. وبدون رعاية الله، يو ربي سيئقو بات، ستبتلعك هذه الأفاعي، بوتين جروت ناس سنياتوف جرات يو ربي ستيسو بات. لا أخوفك هذه الحقيقة، سلي صداكي بربادو. قل يا الله توكلت عليك، ربي قبابي وهون كان مو في قدوه في فكان asitti fashallee beek. Allah si gargaaruu qabdaa, tawakkal ala Allah. Hal qultahaa biqalbik, qalbiidha yoo jette, ibtasim, seeqii gammadi. Kullu tilka alafaa'i intahat, buutiin bofaa buutii fi qeejjabbuun jiruu duniyaa guutte sun achi xumuramte. Dhugumaan yaqiinan tawakkaltu ala Allah yoo jette. إذا خرجت من البيت، يوغا من الرابات غنم بوبابات، ينتظرك في الخارج، على خنات مالتو سيئيغا مال قلنا تقول الراهن وسواسين sodaatin maaltu na mudataa beeyna, ganama nagumaan manaa utaalleetuma gabbaana hojiin fiiga jenneetuma. Haadisun aliimun yaqa'u laka, hin sodaattu wanni hamtuun takka si mudatu. Ow habbatu hawaa'in tumriduka, yoo qilleensummaan tokko sirra bee yaqiimu takka dhukkubaan qabamu. Ow hufratan taqa'u fiiha, boolla takka tasii qotamte taate hin beeyne keessa seenuu. Ow shakhsin bazii'in yashtumuka, yoo nama jallataa tokko ganamaan si dhufee si lakkafe, lakkafuu waan jenne beeytaame, si xafa'e. Ow insaanun haquudun yaxsuduka, nama histii sii qabu, waanyoo sii qabu ka si hassade. Ow muwazzafun, yoo namticha tokko ka wajji dalaydan bakka hojiidhaa, mu'aqqadun, guduunfamaa, yata'abuka, ganamuu si cinqu bakka hojiitti. Nasii galee? Ee, miskiina wallaahi. Akkana hin sodaatu waan akkana. Ow baa'i'uun gashaashun, nama waa nama gurguru ka nama gowwoomsu. Waan hin taane sitti gurguru. Yukhassiruka, kasi khasaaru. Kun hundi nama hin shakkisiisu? Ee, ni shakkisiisa. Akkas taatu dawaa si hima. Qul ji indamaa takhruju, hogga manaa baatu. ما أوصاك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، والنبيين كيسي جي: بسم الله توكلت على الله. يوغا مرة خيتي قباتو وما خيناخي، بسم الله الرحمن الرحيم جيتي خاف، بسم الله توكلت على الله، اللهم إني أعوذ بك أن أدل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. وبي wanni takka sin toytu masii galee. Tawakkaltu ala Allah, bismillah, maqaa Rabbiitiin mana kiyyaa baya, gargaaraan kiyya isuma, bakkan deemuttis, bakkan dhaabbattus, bakkan taa'u, bakkan hojjadhu, bismillah. Dallaa of ijaaruu jirtaa beeke, kettibaata talaallii janiin talaallii godhaa jirta. Tawakkaltu ala Allah, Rabbi kiyya irratti hirkadhe. Yaa Rabbi, a'uudhu bika, sitti majan, an adilla, ani gartee jallisurraa, ow udalla, ufii jallifamurraa, ow azilla, mucucaaturraa, ow uzalla, mucucaachifamurraa, namni na mucucaachisu, ufii mucucaatu, ow adlima, nama miidhurraa, ow udlama, ufii miidhamullee, miidhamallee nan godhin, nalleen akka nama miidhu nan godhin, anallee nan miidhin, ow ajhala ow yujhila alay, hujii wallaalaadhaan namarra dalaguu, yoo namni waan badiina irra dalaguu jalaa na baasi ji'i. Al'aana ukhruj, bayi mana keetirraa, mustanshiqan tawfiiqa, tawfiiqa Rabbii fuunfata. Wattaysiira, laafintii amrii teetii. Kullu tilka almakhaawifi laa wujuuda lahaa. Wanni reefu sodaan reefu sun takka illee nun jirtu bismillah booda. Bismillah jennee manaa baana. Hogga seennullee bismillah jennee mana seenna. Bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa alaa rabbinaa tawakkalnaa. Akkasii beek. Bismillaahi majreehaa wa mursaahaa. Masii galee bismillah bee bismillah. Wa idhaa nimta hogga rafte alji dhahraka ilay duyda kee rabbitti irkisi. Hin sodaatin ka irkoon tee Allah. Wa fawwid amraka ilayh amrii tee rabbi irkifadhu. Raghbatan wa rahbatan ilayh. Allahumma inni aslamtu nafsii ilayk wa wajjahtu wajhii ilayk wa alja'tu dhahrii ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk. Akkas jedhanii rafanii beekan amma gizee raftu. Rabbumatti amaanaa of kennitee raftee bara. Eenyu si eega? Wardiyyaa qabdaa ati? Wardiyyaa qabdaa ka mana kee eegu? Wardiyyaa qabdaa ka bulti si eegu? Allahumma inni aslamtu nafsii ilayk. Rabbi lubbuu tiyya si kenne amaanaa. Amrii tiyya hundaa'u Rabbi sitti irkise. Sin kajeelas sin sodaadhas. Alaamanni keenya amaanaa jettee isatti of kennitee rafta. Isa of kennitee raftee Rabbitti raftee beeka. Rabbitti of kennitee rafta. وفي كل حين وفي كل لحظة yeroo hunda tazakkar yaadadhuut gizuma hundaa'u hunaaka rabbun rabbiitu jira Allahatu jira amaraka kasi ajaje an tatawakkala alayhi rabbii akka isarratti irkattu si ajajee jira wanni kun si afaan hin badin. Wa anta tahtaajuhu ati rabbitti haajamta. Laa tufarrix fi haadhihi lfursa carraa tana bilaashitti hin dabarsin. Carraa tana rabbi sin dhoorkin. Wa haadhihi lhadiyya kennaa rabbi biraa taate tana rabbi sin dhoorkin. Rabbitti hirkadhu. Wa haadhihi lmiiza waan rabbi adda itti si godhe kana nama biroorraa. Nama Rabbi hin qabne, ka Rabbi irratti hirkatu hin qabne, irraa adda si godhee Allaha narratti hirkadhu siin jedhe. Allahumma ja'alnaa mutawakkiliina alayk multaji'iina ilayk اغمرنا بالإيمان بك واجعل هذا الإيمان يغسلنا من التعلق بكل ما هو دونك يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.